ታፍ፣ አንቺ ጥንብ፣ አንቺ አህያ፣ ማንም የሚሸናብሽ kan abbaan arge sitti fincaanu jechuudha. Ishii sitti hima, abbaa arge sitti fincaana jechuudha. Najasa indee keeti xuri. Beeknee nama madaaleen qoshaashaan abbaa argite bilillee maqaa Ridwaanii asirratti gadi baatee beekamtii argachuudhaaf hin dandeessu. Isin tuffadheen callisaara. Eenyu garee hidhee eessarraa akka wal qabdanii maqaa keessan isa mucaa riskii kuttanii, mucaa qabsiiftanii, maqaa keessan dhooskuudhaa jettanii maqaa bilillee xureessuudhaa ganaani baati. Zulmiin guyyaan rabbiin jedhe harki taraa wal dhiqxi. Harki taraa wal Yaada liyyiitti buutii jira. Yaada liyyii taraa keesseetiin qoshaashaa indee keeti. Ati bari nama si wajjiniin hin haasofne, nama si hin barbaanne akkuma kana godhattaa bar hin maraattaa irraa. Ijoollee babbareedduun gizee jarri si dubbisuu didani ati maraattee kaafattee gizee akkana jette, jarri luka jaraa sin dhiqsiifatanu, kaalsi jaraa sin miiccisiifatanu bilaashatti jechuudha. Kanaaf maraattaa bar። አንቺ የምትፈልጊው ቂጥሽን ገልበሽ የምታሳያቸው እንደዛ አይነቱን ነው የምትፈልጊው። እነዚህ ደግሞ እንደዛ አይነት ሰው አይደሉም። ተራ ህዝብ አይደሉም እንደ አንቺ፣ መንገደኛ አይደሉም እንደ አንቺ። አንቺ መንገደኛ dhiqxi. Atillee dhokattee mucaa kana riskii isaaratu hin beekin. Guyyaa fiigaa olee dhufee nama gattaa'ee bishaan dhugaaru bishaan irraa qabsiiftee, dhugaatii wajjin hin qabsiifne, dubartii wajjin hin qabsiifne jettanii maqaa isaa bal'isee hinaaffummaadhaaf. Akka dhokatamteetti, akka ukkaamamteetti naftu. Guyyaa rabbii jedhe ragaa wajjin sagaleen keessan wanti hundinuu akkatti kilippiin isaa isiniif gadi ba'a jechuudha. Hin callifne malee ammallee baguma inni nagaadhaan biyya isaatti galee anaa miti, isatu immoo ragaa wajjin isinii dhiyeessa, anaa miti. Ammaaf garuu waan barbaadan jedha, garuu maqaa mucaan balleessina. Mucaan nama rakkatee irdaataa. Saree haadhe keetii. Maqaa Jimmaa balleessitee kaate, maqaa anaaniyyuu safuu Jimmaa eessatti beeksaa safuu naatti baduun tala. An akka keetii hudduu koo bal'isee abbaa argetti hudduu koo argisiise see taate, qoshaashaa haadha keetii sharmuuxitti haadha rawu። ጥንባታም እናትሽ ትበዳይ ሸርሙጣ ልጅ፣ አንቺ ክፍት የሆንሽ ልቅረኛ፣ ወልዶ አሳዳጊ የበደለሽ፣ ወልዶ አሳዳጊ የበደለሽ፣ kan dhalchaaf guddisa badde ishii sittan hima, kan dhalchaaf guddisa badde፣ ጥራጊ የሆንሽ ነገር አታፍሪም እንዴ? Yeellaatuun jedhiyaan hiyyeellatu ragaan kun hundituu itti bahu ammas baatee gaafa birrii fudhattee kaatee liiftii dirgim gootee qabattee ijoollee rimoof gootu jechuudha. Amma ወይኔ ጉዴ፣ ወይኔ ጉዴ፣ ወይኔ ጉዴ፣ ወይኔ ጉዴ። Namni edaa hattuun akka kana ija jabaattiidha. Tu afar bii. Mallee nama isa kuffisuu hin malleetu kuffisee mucaa kana. Maaliif guyyaadha ka. Isaafis immoo riskii isaatu dhume. Yookaan immoo waan akkuma inni jedhe waan biraa lubbuu isaa galaafachuudhaan waan jarri duddubbaan itti xaxaa jiran rabbiin najaa baasuudhaan mucaa kana jala miliqsee ta'uu. አንቺ ati bar nama sumunii nama gaafattu bar, nama sumunii gaafattee kadhattee harkaa fudhattee bar mucattii harkaa. Namni hojjetan hin haafamaa, hin jaallatamu. Cittoo haadha keetii, maqaa keenyatti bu'i lammata. Wallaahi ijoollee Kuweet keessa jirtu jechuudha. Isa as Suudii keessatti na qabsiisuu dhiise, anatu isa kana sitti naqee laa. Iqaamaa keetii wajjiniin jechuudha, ana akkana sitti naqee laa. ይሄንን የከተትኩብሽ እኔ ነኝ። በቂጥሽ ከትቼ በአፍሽ አስወጣልሻለሁ። ጠንባታ እኛ አውቀን ዝም ብለን እንትን ብንል ልክ የፈራንሽ ነገር መሰለሽ እኮ። አጋለጠችሻ ተርኪቲ ሰንዳቦ ይኸውና። አንቺ ግን ነቀርሳ ሆነሽ ልትኖሪ ነበር። አፈር አባትሽ የበላውን ቢ፣ አፈር እናትሽ የበላቸውን አፈር ቢ። እሺ ሌባ፣ መተተኛ፣ ዝተታ። አንዴ በመድኃኒት እንገላታለን፣ አንዴ እናስደርግባ። እናትሽ ትበዳ። አንቺ ሸርሙጥ፣ አንቺ ሸርሙጣ፣ የሸርሙጣ ልጅ፣ አንቺ እከካም፣ አንቺ ሹጣም፣ didhuu haadha keetii ishii najasa indee keetii sare. Fudhatee bakka kana deemna, bakka waan nun tasaakkaneef jechuudha. Bakka meeqa nama nu fudhatee fiigaa jiru. Aboo, sagaleen isaa gadi ba'ee itti fakkaatee jennaan gizeeti maqaa Jimmaa dhahattu barree kabajamaanii fi jaallatamaan maraafuu waan akkanaarraa tasgabbaa. Intini si godhanii jennaan ol of olu taaltee samii tuqxe. Hattuu haadha keetii, hattuu, leeba, leeba yirreshan bilillee, leeba tirreshan fadiila, leeba tirreshan, ሌባ ትረሸን ሌባ። ሌብነትሽ እኮ በግልጽ የወጣልሽ እኮ ነው። 32 ሪኮርድሽ ወጥቶ እንዲህ ያደረግሽው በሙሉ የወጣ ነው። እሺ አንቺ ከላይሽ ላይ ልታስርጂ ብለሽ በሰው ግሩፕ አሳሰርሽ። እንደገና ደግሞ እናንተ ናችሁ እንደዚህ ያደረጋችሁት፣ እናንተ ናችሁ በዚህ ወጣችሁ በዚህ ያስገባችሁት። እናትሽ ትበዳ፣ እሺ እናትሽ ትበዳ። እኔ ነኝ እናትሽን የበደዋት። እሺ ክፍታፍ safuu kee anatu muka itti naqe, ishii qoshaashaa haadha keetii didhu. Najasa indee keeti jechuudha ishee. Tultulla akkaabdee haadha keetii. Haqqii keenya bahee bara haqqii an waggaa 2f walakkaa akkasitti iyyaa jiru keessaaf duubaan iyyaa jiru iyyuu rabbiin haqqii keenya baase jechuudha. Ati naqarsa taate nu keessa teessee nu nyaattee nu nyaachisaa jirte jechuudha. Biyyee abbaan kee haa nyaatuuti. Doloolloo hoteelii gubsiifte sitti mee jennaan Rashaaditti mee sitti mee jennaan dhiisi naan jette ishii qoshaashaa haadha keetii harka keessaa qabda ka. Dildhuu haadha keetii. Makkiyyuun jimmarraa kan ka'e maaliif sababa keeti jechuudha. Ijoollee itti dawwalchiiftee ofii itti dawwalchiiftee lafa tuu gaafattu mana tuu gaafattu biyyee haati kee haa nyaattu ati waggaa 35 kuyeetiin keessa jirta hojjetteen hin bitattu hojjetteen ijaarrattu ati nutuu kan dudduuba kee dhufne yoo hojjetannee hin hojjetataarra. Lammaanyee lammaanyu zar kadhattuudha kaa sadaqaadhaan dhalattee guddattee miti yoo kadhachuu baatte qomaaxaa taati bas kanaaf sanyii qomaaxaa. Sanyii qomaaxaa. Fadiilaa sanyii qomaaxaa. Cittoo haadha keetii ishii. Nutu muka sitti naqe. Isiniin qabsiisa. Qaba. Nuti akka keeti biyya namaa keessaa galuun sodaannu ishii sitti himna. Biyya keenyatti gallaa bara. Haygarmishim? Isiniin qabsiisa. Kotataam gaxaaxaa yehoonsh. Maasxalloo. Anchi እኮ akkati matatiidhaan deemtu bar dubbattee jirtaa bar garee shamarranii keessa gizee haasofnu sana dubbattee jirtaa bar sirkaa ce'eera መተተኛ ዛሬ ደግሞ በአንቺ አስደርጋለሁ ብለሽ ታወሪያለሽ። በመርዝ አስገድላታለሁ አቃተሽ። አሁን ደግሞ እናስደርግባታለን። እኔ በዳውሽ፣ ገልብጬ በዳውሽ፣ ባፍሽ ሸናውብሽ። Hattuu ሌባ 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 Ridwaanin haasiisaa tanastaa Ridwaaniin qabsiiftee kaatee maqaa isaatiin garee guurtee deebitee immoo maal jetti inni hin gale kamiisaaf arbi akkanatti bar tokko fa'i jira garee sagaleen tokko fa'i hin jira kan hin baasin hin baane nan irraanfadhe nan baasa akkanatti bar egaa waan dubbannu nurkaa badee jira. Maal jenna egaa mucaan kun akkuma kan Yaabboo akka bittanti gizee waa kadhattu hin hittanti jennaan akkamitti kadhaatti beekti auzu billaa mina sheexaan irrajiin. Kadhaatti beekti bar isin hin galchaa qoyyaa warri galuu barbaadaattan yoo isin galche intinii. Kadhaa akkamitti itti beekti akkamitti itti beekti kadhaa. Anchii feesbuukii kee gubii badi sharmuuxaa haadha keetii hudduu haadha keetii saliitiiti ishii. ቆማጣ ሀደራው እናትሽ ትበዳይ ቆማጣ ዘር የሆንሽ ነገር እሺ፣ ክፍታፍ ዝተታም የሆንሽ አንቺ ዙባላ ቆሻሻ ጋርቤጅ ati barri gaafti rabbiin mataa kee gad deebisee si cabse jechuudha. Gaafa ati kabajamaa fi jaallatamaa jaalkaa baantii uffata kabajaa uffata miniteeraa uffatanii jedhan gadi baaftee koorsoo aamiitii wajjiniin Isaantu iyyuu ijoollee rabbi jirma sitti jigsu kan ijoollee jimmaa akka waliin taane gootee ijoollee sarboo ati aggaarota ijoollee asandaabotiif sarboo fi naaddaa jala maaliif deemta jettee imaanii achi deebiste tu argu maal maqaan isii fungee jimmaa akka sana ta'a. Inni itti fungee jimmaa goote bari gochatti fungee jimmaa goote sitti deebi'e kunoo sharmuuxaa haadha keetii hudduu kee banaa kana hudduu kee dhiqadhu paantii uffadhu. Haati kee raafuu san xammaa tortore keessatti waan si dhalteef jechuudha. Mangadanyaan jechuudha. Karaa irratti si dhalte jechuudha. Kanaaf akka paantii uffatanu sin barsiifne hudduu kee dhokatee rabbiin si uumeeyyuu ati ol baastee maxxansitee abbaa argiteetti argisiifte. Sanaayyuu akkana gootii bara harkaan dhab dhab godhaa rukutaati iyyuu hudduu si jechuudha. Wayi naa dhufuu diddee machee nu maxxanlኝ ወይኔ የኔ ፍቅር ayi intinaatti itti beeka malee maanni maqaan isaa hurrii cilaalootti itti beekaa bara hurrii cilaaloo itti beeka jechuudha. Qoy ittan si hima. ሹጣም የሆንሽ ነገር ሹጣም ነሽ እኮ አንቺ ጅላጅል ባለጌ ስድ ጥንባታ ilaa maal jette obboleettiin koo finfinnee jirti obboleettiin finfinneedha qaba jette obboleettii siitii miti namichi tokko nagumaan dhufee wallahi sagaleen isaa hin jira sagaleen namicha sanaa hin jira sagalee lama moo maal natti ergee bilillee hin beektaa lakkoofsa siinaa kenne jedhan jarumaan callise itti naasofne duraanii jechuudha. Ammas deebisee natti dhufee maaliif na jalaa calliftaati tokkittiidhaa miti lakkoofsa bilillee naa kennii waan biraatiif osoo hin taane gizee dur jedhe laa dur gizee biyya alaa deemtu jedhe dur waggaa 35 teesse achi jechuudha intinii keessa kuweetiin keessa garuu mana hin qabdu lafa hin qabdu beektanii. Hadha lafa kadhatti bakka hunda deemtee lafa kadhatti jechuudha. አብይን ለጥቅም ጀዋርን ለፍቅር ትወደዋለች ማለት ነው። ከዛ ተኪቲ አሰንዳቦ አጋለጠቻት፣ አበደች። አሁን ጨርቋን ልትጥል ነው እንግዲህ። በጨርቋ ውስጥ አብዳ ነበረ። አሁን ጨርቋን ልትጥል ነው ማለት ነው። ከዛ namitiin afaan boollarra eenyuun afaan boollarra geera ana moosii bannaatish mee akka kootii kana tuwaa tokko diddibatinii gadi ba'i mee dilduu haadha keeti ati bor live irra bahuudhaafi hadha erga zuuriidhaa qabdee tuutti yaadduu tuutti yaadduutti yaadduutti ooltee itti bultee itti ooltee bor asiriitti baata jechuudha. Waggaa tokko muluutti yaaddee jechuudha. Tokkittiin immoo asumaan ol baateetuma fat gooti jechuudha. Kanaaf mee akka koo kada ka'e ol bahe. Dullattiin boolloo afaan boolloo irra teessee fuula sii dhisattee, maallaqa ijoollee irraa guurtee, fuula dhisattee, ilkaan wanni artee galfattee, mataa artee galfattee, akka waan mataa sii ta'eeyyuu asiin gadi baaftii barsanuun qaanfattu ቆሻሽቲ saree haadhi keetishi የት ታውቂያለሽ? ገገማ ስለሆንሽ እኮ ነው። ፋራ ስለሆንሽ ፋርነትሽ እኮ ነው። ይሄ ፋራ ስለሆንሽ እኮ ነው። እስቲ እንደኔ ኩሽና ውስጥ ቁጭ ብለሽ እስቲ እንደኔ አውሪና የዛኔ እንደምንመጣጠን እናያለን። እሺ አንቺ የእግሬ ጣቢ ትደርሻለሽ እንዴ? ቆሻሻ ጥንብ ባልዲያፍ afaan kee tottoo kana ishii. Si tokko na kolfisiiti. Hayaa Jamaaltu na kolfisiiti tottoon kun jette. Afaan kee tottoo kana baattee bannaati shatin arrabsuudhaa ol baatee ati hin qaanfattu. Shuxaam. Anchi ani bari an akka kan kee araba wakkaladhee oddoo arabaa jala seeneetii miti kan hin dubbadhu ishii kan hin jiraadhu jechuudha. Of ta'eetan biyya namaatti of ta'eetan hin jiraadha. Malee hudduu arabaa dhiqee, hudduu girrisaa dhiqee, hudduu girrisaa arraabaan jiraadhu ishii sittan hima. ጭንጫ የሆንሽ ነገር እሺ፣ ቆሻሻ ዝተታ ati maal jettee jirta mee sittan hima. Najasa indee keeti an akkuma nama wamati jettu baruudha jedhetanii bari isati an durba jetta qaanfattu isa achitti eerumtee jennaani guyyaa meeqa moo tokko waliin teessee gaafa kaan si jibbee si argatee hojiitti si ergee gwaaddanyaa kee fidee hojjete algaa kee irratti jechuudha, maraattee achumaan uffata kee gattee jechuudha gaafa san. Kan akka keetii wajjin eenyuun ni ta'a? Xiraa afaan kan keetii, xiraa hudduu keetii jechuudha. Kun ብብትሽ ይገማል፣ ቂጥሽ ይገማል፣ አፍሽ ይገማል። ከእንደ አንቺ አይነት ጋር ማን ይኖራል? በእናትሽ ማን አግብቶሽ ከአንቺ ጋር ይኖራል? Uzubillah min shayxaan rajiim. Atiif Abdusseen jechuun kan akka tokkooti bar. Abdussee kanaaf bar Abdussee bira hudduu kee jira miti kan ji'a ji'aan birrii kaffaltu. Abdussee hadhanaa arrabsaa oolte ati. Faaqii indee keetii ishee Abdussee faaqii haadha raawu. Wal argattani kaa, wal argattani kanaaf ishee tokkittii irraa waa tokko hir'isuu hin dandeessanu. Tokkittii waan ittiin arrabsitan hin qabdan. Hudduu siin arganne sanyii sii yoo taate agaloo ንጹህ ነች። እሺ ልንገራችሁ እንደናን akka keessan faaqii miti, akka keessan kuulloo miti, akka keessan kafaa miti. Haati koo kafaa miti, Oromoo qulqulluu. Abbaan koo kuulloo miti, Oromoo qulqulluu. Abbaan koo faaqii miti, haati koo faaqii miti. Ilaa kanaafuyyuu waan ittiin na arrabsitan, waan ittiin na argattan hin qabdan. Fokkinas an fokkattuu miti, an bareedduu siiti. Isin hin caala dhiqaa luka kootiin geessan. Ilkaan kootis 32 akkasitti guutuu jira jechuudha. Akka kan keetii laastikiin hin galfanne, akka keessanii xiraan gogaa jechuudha. Gogaa gizee faaqamu jechuudha. Abdusee. Isin lamaan walitti tamaxaaxantanii jechuudha. Ati isin xiroofta, ati isin xiroofta. Ajaa hundi ajaan lamaan wal argatte jechuudha. Ishee sittan hima. Qoshaashaa indeekiiti najasa waraabitti. Maqaa jihaada liyyirraa gadi bu'e. Jaan ja'iiti rabbi si haa jaanjessu jihaad ukuyyaa keesseete moo jihaad kan akka keeti garbage akka keetii seete jihaadii. Qoshaashaa hattuu waraabitti. Siif goonaa qoy ganaa ganaa naara እንሰራልሻለን እሺ ati nuun jette miti nu qabsiis Kuweetitti na qabsiifta, Kuweet teessee Suudiitti na qabsiifta አሀ ከዛ ደግሞ ሳሊያን ደግሞ ባህሬን ታስይዣታለሽ። ከዛስ ሞዲራ ቲ maal isaan joon eessaa dhufan isaan si በእናትሽ abbaan kee kuulloo akka ta'e hin beektaa miti darajaa keetti jiraadhu በእናትሽ በደረጃሽ ኑሪ። ዝም ብለሽ ወደ ላይ አትዝለይ እሺ። Taraa kee darajaa kee qabadhuuti jiraadhu. Maaliif abbaan kee kuulloo, haati kee kafaa, waa'ee Oromoo hin beektu ati. Eessa haadha keetitti beekta waa'ee Oromoo? Cittuu Oromoo eessatti beekta? Tokko immoo kan fuula gambalaa wayii karaa WhatsAppiitiin dhufee obboleessa isiitiin natti fakkaata. Lukaa fi maalii tokko natti ergee jennaanani yaa obboleessa kiyya jedheetan bilillee yoo taate laa hudduu si harka keetti naqiin jedheen. Fuulli isaa gambalaadhuma fakkaata, isiidhumaan wal fakkaata, obboleessa isiitiin natti fakkaata. Qoshaashaa haadha keeti. Si ragaan kun hundi sagaleen kee 39 bahee jechuudha. Sagaleen kan kee 39 bahee inni itti liiftii qabatte, inni itti birrii kadhatte, akkatti kadhattu immoo akkam beetti. Sanyii kadhattuu laa argitanii kadhaadhaan dhalattee guddattee miti. Akkana ta'e mucaan kun akkana ta'e. Maal jennee dubbanna akkanatti malee. Wallaahi silkicha isa tokkotti naa darbuu didee bar, wallaahi silaatti dabarsee isin dhageessise kolfaan duutanii bar, akkasiin itti kadhattu jechuudha. Atama tokkitti arrabsee maali jedhe mii, maal jettee na arrabsuuf qoyi? Hudduu tokkitti doolaaraan hin bitatu jettu. An akka kan kee hudduu haati koo akka koo kan na guddifte akka kan kee.